waamicha keessan kabajaa dhagee fuula keessanitti argame. Yaa mootii kabajaa fulfinan isiniif qabuuf jechas meeshaa qofaanaa isiniif nan qoma. Gaaffiin eegalteen jedhinaa malee yaa mootii eenyutu tolchee eenyutu haqa eenyutu lolee gonfachiisa eenyutu immoo dhaadachiisa. Isa kana ana miti yaa mootii warri kaabaa fi kibbaa warri bahaa fi lixaa warri 84 ol jedhamtan kottaa ragaa ba'aa dhugaasaa hima. Hiddi koo Kuush sanyiin koo Oromoon isiniif maal? Ani silaa dhugaasaa yoo dubbadhee ta'eera yakkamaa dhugaa isa ukkaamamee isa seenaa jiru dachee eenyutu isaaf falma? Maafii haqaaqaan haqee haqa koo haqaaqa. Maaf micciiraan micciiree jiidhaa koo micciira. Sarroomeef romma koo dabalee roorroodhaan roorrisa. Roo koo caccabsee cabaa koo masukkumee cabaa inni caccabse. Mee maalumaa fi fakkiidhaan fakkeessee fakkaattiin odeessa. Anoo kana jedhu mee maalumaa borii kee tolchaatti booressitee borii koo tolchuutti immoo booruu koo borcite. Yaa mootii angaruu hin seene gaafa jimjiifinnaan dammasa badhaase of harkaas hurgufee yeroon isaaf gumaache. Amammaa way ana jedheen gaafa jedhee utuudhaan odeessa seenaa sicha darbe kaaseen keessa koo madeessa. Garuu yaa mootii seenaatu kaleessa rajjatee giree qajeelcha waan darbe immoo barsiisee mul'ata bareecha. Seenaatu isa seenaa hojjeteef siidaan jigne jaara seenaatu isa seenaa balleessee karaa saafaa goonni ofumaan miti seenaatu godhe goota seenaa matu yaadata gochoota kaleessa seenaa nuti kamnutu har'a nuunis boonsa. Dhugaan beekuuf kan waamameef yaa mootii isa kana hortee qaroo fi hayyuuti warra addunyaadhaaf hiikaa Kuush madda waan hundumaaf warra argannoon isaanii qarooma addunyaa dursu warra waan qabu gumaacha jireenya ardii kanaa tumsu qaroowwan joomeetirii partii warra ijaarsaan ogeessaa warra bulchiinsi toora qabu sobaan dhaalame maleessa hortee warra baabiloo warri boca piraamidii warra addunyaa raajii waliin keenya tokkuma hijjitti qeema Oromoodha dirreen qaroomaa asii Kuush malee Giriik miti abbaan diimokiraasii. Sagaleen qarooma keenyaa UNESCO irraa dubbata siidaa Aksum fiixee isaa irraa kallacha Oromootu mul'ata. Akkasumatti dubbiin akka abbaan fedhe borce ijaarsawwan Afrikaa keessaa harkuma keenya boce. Injiinariin homti nuun dhufne dirree warra Kuushiin ala abbaan fedhe ittiin haadhaadhatu malee numatu ijaare Laallibalaa. Yaa mootii niikularii qawwee fi boombii biyya lafaaf gamsiise sibiiluma tuttuqunuutu addunyaa barsiise. Har'a leezariif kopheedha warri qarshii nurraa duugu warra Kuushirraa bare qarooma gogaa duugu. Addunyaan qarooma keenya uffatee qabeenya keenya nyaata warra waa hin qabne eessaaf sila imisuma qabutu laata. Har'a maqaan ofii malleen yoo nu waan inaaftee uummatuma Kuushi kan doofummaa keessaa addunyaa mu baafu. Silaa Oromoon abbaa biyyaati nuti miti warra badii sanyii Kuush taaneetu jiru akkamiin taana namaa gadi. Maddi dhala namaa yoo Afrikaa biyya Kuushi asuma keessaa bahee lafeen dubartittii Luusii qaroomni Gibxii ka'ee Giriik keessa qaxxaamuree Roomaarra qubatee Awurooppaa abuure. Diimokiraasii gadaarraa jedhe addunyaadhaaf bu'uure. Addunyaan sirna keenya wal geggeessee soorome biyyi keenya Afrikaan immoo kan isaa ormaaf kennee hiyyoome ofii bu'uura jiruu isaanii harka keenya argatu kanuma keenya kennaa fakkeessanii as nutti darbatu. Silaa jannata badhaatuu fi Oromiyaa hangafa nagaa kan kee dhugaatu dubbata namarraa hin barbaaddu ragaa. Ati dur
Utunu saako fi yaalin mootii warra izaana durwaamni wal dhageen awwaluma faana yaana. Tufakkaatonni nufi warri Solomoon gama silaayoona Oromootu fiixee addunyaatti argamu. Tu jarri hatummaan du'anii nutti hin darbatin dhagaa bara mootii zaawwee yumii qabna turre dhagaa. Ejjennoo mooticha Adooroomaa Faashilitti barbadeesse tokkummaa uummata Itoophiyaa qalama jaalalaatiin barreesse. Bara mootii zaawwee hin jiru qoqqoodaan gosaaf amantii akkamiin jiraatanii sanyii mokuushtoon gafa nagaa. Yaa mootii abbaan fedhe abbaan of ta'ee alaaf keessaa naa boqqisu. Har'a yoo dhugaa beekne jettoon hin qabne nu oofsisu. Keessa na jedhanii nuuf kaffalu baatan iyyuu beenya waan isaan abbaatti ta'an hundi isaayyuu kan nu kennu. Keenya balbalii haqanii nu jibbisiisan maleessa Itoophiyaan kun dirree Oromoo kan kuushi kaleessa. Warri dhugaa farkaa qabu afaan guutatee iyyaa. Oromiyaa miti Itoophiyaa irratti Oromoodha abbaan biyyaa. Ministri Oromiyaan dachee xiqqoo fi hambaadha. Dachee Habashaan irraa sirburratti Oromoon matu abbaadha. Tanzaaniyaa fi Suudaan hanga Gondaritti, Eertiraa qabatee hanga Aksumitti irraa dhiibame malee kanuma kuushiti. Asitti dhalanne malee kadhanneen argan yookiin lolaadhaan arannee beela baqas miti nuti kanas quban. Dhugaas qabna. Dhugaas qabna yaa mootii kan keenyaafis yoo dubban. Ani kan na ajaa'ibu Oromoon kun garraamtichi rakkataaf karaa saaqee waan qabu odee kenninaan mataa irratti waan qaalte gadheen. Ramajii keessa koo gube madummaan koo eenyutu deemu baasa. Kajeellaan dandachee Oromiyaan dhufee har'a kuloo biyyaa nu baasa. Akka nuti raqamee karraa finciree har'a nama goone addunyaa nu wallaalu. Kan bofaasa jiru jawweetu hullu kee ma abbaa koo irratti gadheetu alba'ee quufi. Malee baasanii Itoophiyaa bara dukkanaa jechuun bara ifa dukkaneessanii bara mootota raas Hayilee Gaanguun bara Gugsaa Waalee Oromoomatu biyya bulcha seenaa ukkaamsan malee. Yaa mootii har'atu kaleessa qotee waan darbe lafaa kaasa seenaan bagan du'in kaa seenaatu du'aa kaasa. Oromoon hundee qabeessattuu maal dhabee seenaa awwaaltuuf malee Oromoomatu Abisiiniyaa kaleessaa miila tokkoon dhaabe. Ani kana jedhu yaa mootii warri arjummaa keenya arjeenurraa nyaatee bareedu maalumaaf wallaale safuudhaan jiraachuu soo dhugaa ittan garuu safuu maalii beeku safuu maalii beeku. Lakkisaa duudhiisaa maaf isaanitti ta'e sodaadhaaf sosobaa lakkisaa duudhiisaa qaawwa keenya ulfaa gaafa Oromoon abbaan dhugaa mudhiisaa hidhatee onnatee ta'e gaafa dhiiqii malee hin jiru daangaan biraa lakkisaa yeroo akkasii dhiigarra tarkaanfatanii mana amantaatti fiiguu jira. Silaa Oromoon hunda qaba. Eessattuu maal dhabere? Silaa nuuni nu balleessuuf yaalan iyyuu yaa mootii warra badu miti. Warra bade iyyuu ni barbaadu miti warri sanyii warra gaariiti. Jiraatti awwaalamnes yoo taanes nyaata billaa dhiigaa fi lafeen lafatu nama ta'e biqila. Silaa yaa mootii sabni koo ta'e jennaan halkanuu dhufee guyyaatu dukkanaa siiqeedhaaf kallacha arginaan immoo waraanatu qabbanaa. Safuu eeggata sabni koo safuu sana hin cabsu beelee haga bubbula malee faayidaa dhuunfaatiif seeratu hin dabsu. Yaa mootii dubartii fi daa'ima hangafaa fi quxisuu ni kabaja sabni koo beeka Oromoo guddisuu. Maqaatti moggaasee waama alagaayyuu fira godhee gantummaa akka bofaaf hin qabu amala gadhee. Egaa yaa mootii oduun baay'ateef illee irratti hin fe'amu.
garuu isin waggaafuma mo'a yaa mootii si waggaafuma mo'a garuu warra nun beekne warra nu baruu barbaadaniif immoo ergaa kanatti nu gaa isaanii warra abbaa diimokiraasiiti warra addunyaadhaaf gumaache warra abbaa siiqeeti warra abbaa bokkuu warra abbaa ateeteeti warra abbaa muggaasaa warra abbaa guddifachaati hortee warra hangafaa isaanidha maddi waan hundumaa jedha itti nuuf himaa siin garuu waggaafuma mo'a